Dhiiraa Itoophiyuma keessa ta'e bichaa bakka amma ani gaafan Dubaay deemee manan bitadha jedhee yaada dura. Kaayyoo dhiiraa hin qabu, garuu Dubaay deemee mana Itoophiyaa keessatti nan bitadha jedhee yaada. Ani mana bitadhee achi booda bakka kan bakka hojii hojjetee of jiraachisuu danda'u, anas jiraachisuu kan danda'u dhiiruma akkasiin barbaada. Thank you. You, thank you so much. Ati mana bitta. Ishi. Sanbata inni keessa jiraata. Mana mataasaa. Ati mana bittaa, inni keessa jiraata. እንደዚህ ነው ሀሳብሽ የኔ ልጅ? No, ይኸውልሽ mana nan bitadhaan ofii kiyyaaf mataa kiyyatti Dubaay gaafan deemee kaayyoon dura Itoophiyaa keessatti nan godha jedhee yaadu manan bitadha. Ofii kiyya amma waa'ee dhiiraa hin jiru kana ani magaalaa keenya Garba Gurraacha jedhamu tokko keessa mana nan bitadha. Bakka mana bareeda isaa achii nan bitadha. Nai kottu, nai. Dhageeffadhu. Amma ati dhiira akkamii barbaada? Dhiira irratti, waa'ee dhiira akkamii barbaada irratti dubbachuu jirra. Dhiira bakka Okay, amma ዱባይ ከሲዴም ዱባይ deemtu kanatti የሆነ ፎንቃ አለሽ ማለት ነው የተመካከራችሁ ሰርቼ እንኖራለን። ኧረ በእናትህ እግዚአብሔር፣ እኔ ከዱባይ ውስጥ ሰው ራሱ ወንድ አላውቅም፣ ሴት ነው እንጂ። ማነው ቤት ሰርተሽ ምናምን ከሲንጄ ኩን ከሚ ካዮ? እንዴ ራሴ ነኛ ማለት አሁን እዛ ሲሄድ ማለት ነው። ይሄንን eessa fidde? ሲጀመር አመልጦኝ ነው። እኮ አምልጦሽ ነው። ተመካክራችኋል። ዱባይ ስትሄጂ ቤት ሰርተሽ አብረሽው እንደምትኖሪ ተመካክራችኋል ነው። ለዛ ነው ማለት ነው። እንዴ እሱ ካለ ደግሞ እኔ ለምን፣ እኔ እኮ ለራሴ ነው አልኩሽ። ማለቴ ማማ ይሆንልኝ እኔ ለራሴ ቤት እሰራለሁ አልኩት። Guyyaa duraa, dhaggeeffadhu hima. Guyyaa duraa buna sii banaa, mana bunaa achitti hojjette jee maallaqa guurre ishee. Ani Dubaay deemu. Qoy dhaggeeffadhu. Qoy dhaggeeffadhu, si qabeetiin jira amma sumarra dhaabbadhu, guys, copy link, tap tap godhama. Akkasitti buna hin gurguruu, laphee koo na dhukkubaa jette mi, wanti Dubaay deemuu danda'u laphee koo na dhukkubaa jette. Saa? Ee, akkasi. Okay sin jenne, guyyaa 3 4 dhuftee deebitee Dubaayin barbaada malee buna hin barbaadu jette. Okay isin jenne, hayyee deemtee dalagattaan sin jenne, so boyfriend አለሽ ማለት ነው ኢትዮጵያ? ኢትዮጵያ የለኝም፣ ዱባይም የለኝም። በአሁኑ ሰዓት እኔ ምንም ማለት የለኝም፣ የእውነት የለኝም። ማለት እኔ አሁን ብኖረኝ እንዴት ነው ማማ የምደብቃት? Okay, guduraa buna gurguruu turte, deebistee kayaada si jajjiirse. Dhageeffadhu, dhiira xixiqqinniidhaaf wallaahi dhugasti dhiirti faayidaaf yoo sitti dhufte mana jaarrattee gisee dalagattee akkas gootee gaafa siin jiru si balleessuuf malee si waliin jiraachuuf miti. Dhageeffadhu. Dhiirti gaafa aannin godha aan gaafa jee malee si gaafa jee akka si waliin jiraachuu hin barbaanne beeki. Aan gaafa jee dhugaan si jaalata, dhugaan si barbaada. Dhiirri si jaalatu waan ati hojjettuuf, waan ati gootu, maallaqa keetirraa waajaan qabu aslan. Maallaqa sin gaafatu dhiirtu si jaalatu si galee. Ana jaa malee si siin hin jiru. Yoo garuu Duubaay si wayyaa, achi dheedee dalagattee mana jaarrattee ምናምን siin jiru an mana jaaraa. Saawalla. Yoo jiraatellee tap tap godhaa guys hundi. Dhugaa rabbii maakii geetaan suma dhugaa kuni asaaba dhiiraa miti jechuun asaabuma godha. Ijoollee baay'een oggaa deeman mana akkasiifaa binne, biyyaa mana akkanaa kana qabna gaafa jedhani dhaga'ee, anis immoo hojiin koo duraa biyya kanaa mana bitachuudha jedhee yaade malee geetaan dhiirri waanuma tokko geetaan isaa kana keessa dhiiruma jedhanuu jireenya koo keessa hin jiru, jireenya koo keessa hin jiru. Akkuma sii nama na jaalatan, nama na support gochuu barbaadaniin alaa namni jaalalaa nagee keessa jiru namni tokko iyyuu hin jiru. Waan Amma laal, wanti kee hundi sii dhumuu jira. Kan Dubaay si geessus uummata Oromooti. Ni dheeyxaa, hin dalagatta. Dhageessame, hin dalagatta. San booda maallaqa kan kee akka deemtetti mana jaarrachuu maal maali miti. Ture. Fedhinnaan keeti garuu an akka nama tokkotti, akka haadhattis ta'e, akka obboleetittis ta'e, akkuma waan barbaaddetti inni laali. Akka obboleetan ta'e guddoottis na laali. Gan maaltu maalis gorsa, achi dheexee gaafa dalagatte baankii maqaa keetiin achitti Itoophiyaatti banadhuutiti deem. Gisee deemtu dura maqaa keetiin banadhuti deemi. San booda baankii keetirratti maallaqa kan kee kaayyadhu. Maallaqa kan kee baankii keetirratti kaayyadhuti. Gaafa dalagattee immoo jijjinaa gahaa jette Itoophiyaa dhayxee dhaabbattee bira dhaabbattee mana ijaarrachuu barbaaddes lafa bitattee ifiin namaan naa godhaa osoo hin ta'in ofiin dhaabbattee hojjattee suuqii buutikii tokko bantee jijjiiramta. Achi teessee immoo namaan naa jaaraa jettee maallaqa yoo gadi ergite manni kan kee sun hin jiru akkasitti beeki. Abbuma fedhe firri keetu naa godhaa gaafa jetteen akka ati barbaadde siin godhan. Yoo garuu lafa 2,000,000 bitamtu faa shaniin faa sii shan faa siin jaan. Yoo ati deemtee bitattee ati godhatte garuu waan barbaadde godhachuu dandeessa. Amma akka deemtetti ati dalagattee maallaqa save godhuudha malee achii teessee mana naa jaaraa manan qaba gaafa jettetti duriyyeen meeqa si jalaa naftu jechuu umrii kanaan jechuu si galee. Duriyyeen si jala deemti gaafa san. Dhugaan siif himaan. Ee akkuma anillee kaayyoon koo akkuma ati jette beektaa ani biyaas Dubaay waggaa 5 booda waggaa 5 amma shanii hojjedhe 5 booda Yaa immoo. Jireenya keetitti amma sila dhiira waliin gaafa dhiironni friend illee qabaattu nin qabaan jeelan hin qabu malee nin qabaan afaan keessi ban yallanyim yallanyim Dhugaa rabbi yallanyim hin malee qabu suma mallaqa hanqasii qaba qarshii hanqasii qaba dachiin achii qaba manaan hin qabu obboleettii tiyya hin qabu Hin qabu. Qabaachuu dhabuu kan keetti bas jaalatti jaalatti bas hin jalanne gadal ይግባ ኦኬ ይመጣል አንዱ ቤድ አንዱ ዘለቀ ቤት ከበደ ይመጣል jedhame si galee malee teessee nin qabaa hin qabaa hin jeein teesse waa takka hin qabdu ati laa yoo 1,000,000 qabaattillee hin qabdu kuma meeqa qabaatee hin qabdu ati. Qabu suma dhugumaa sun qabu. Jiraata habibti nin qaba jettee duwwatti nafin guys tap tap godha. Hin qabu hin jiru. Hin qabu. Hin qabdaa maallaqa ni qabdaa? Hin qabu. Hin qabu Maaliif isa hin qabdaa? Hin qabu. Hin qabu. Namni jijjiirama yoo barbaaddan hin qabu baradhaa. Hin qabu yoo barattan wallaahi hin jijjiiramtan jechuudha. Hin qabu. Hai maali mirga qabda bar hin qabu. Osoo Duubaa hin deemin save godhi jecha tana. Maaliin si jee? Hin qabu. Naa liqeessi. Hin qabu. Goobas. Amma jecha tana osoo Duubaa hin deemin save godhannaan Duubaa gaafa deemte nama jijjiiramu. Nin qaba. Taakoo irra baatee wiliq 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 giseetu walaqlaq itti haftanaa habibti. Walaqlaqas nama qari'u. Haalet laayuun qofaan hin beeku ani taakkoo akkamitti akka uffatan Hin qabu. Ammoo caccabee achitti immoo magaalaa algaa hin qabu. Taakkoos hin qabu. Dubartiin jireenya keessatti hin qabu baradhaa guys yallanyame. Save godhatta gisee sana. ምንም የለኝ። Maali akkam jedhee weellisaa silaa nuun beeku weellisu. Haadhaaf intalli wal fixxe. Akkam jedhee silaa weellisa. Oolmaa kee tulfaatee kanati naaf taate rakkinaaf gadadoo kan afaan argite anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduus illee nasin irraanfadhu. Amman waan beekamu. Baay'ee. Baay'ee dhufu. Annaate ani hin beeku jechuun sagaleedhaan mokkoree hin beeku. Natti heerumi mucayyoon xiqqoodha ganaa guys ተረጋጋ ትንሽ ናት። እንዴ ani maamii wajji shifoonii uffadhee teenyeen እናንተ maamu maan okkure maamiin እኮ haadha koodha yoo hasaabaata. Maal maaminuu daa'ima xiqqishuu tana taate haadha koo kan taate ani immoo intalli ishee hammam akkan ta'u gammatu sin በጣም ትክክል guys tap tap ና godha. Guys tap tap godhaa mi'a namni duruma wayiillee natti darbadha maal. Eessatti heerumuu barbaadda silaa? Eessa kaayyoon kan kee mee xiqqishoo qancab godhinaa himime hunda himuu baatullee xiqqishoo. Eessatti heerumuu barbaadda? Itoophiyaatti ka. Itoophiyaa keessatti heerumuu barbaadda malee biyya alaa maal maal hin barbaaddu? Aara hin barbaadu geessa. Okay. Ani bichaa Itoophiyaa keessatti dhiira akkamiin barbaada seetanii waaqayyoon wajjin yaasuuf. Kai adabime kai. Amma maal adabama? Okay, adabbii tokkoffaa maal adabaan guys? Adabbii tokkoffaa maal adabamtaa? Maal adaba laata? Qixaatii fudhadha kaatoo isin as ta'ee jiru amma tap tap gootanii warra giiftii qabdan giiftii naan kennanii ababuma takka illee namatti waliin darbattanii. Qixaatii naqatta'uudhaaf geetan. Ishi gizee 20 akkana jee. Akkam. Ani Wal fixxee haadhaaf intalli. Ni fiigee na jala fiigee ani gara namaan qabamu. Ila anna fiigee na jala fiigee achi booda Qabuun dadhabee na qabuu dadhabee jee deebisiti yoo barbaadde. Anna fiigee na jala fiigee qabuun dadhabee na qabuu dadhabe. Ani fiigee na jala fiigee ani ni fiigee ani ni fiigee ani ni fiigee ani fiigee na jala. Mucattiin nama kofalchiifti. Jedhamuufi dide. Guys, tap tap godhaa. Ani ni fiigee ni fiigee. Ani fiigeen na jala fiigeen na qabuu dadhabee qabuun dadhabee jee. Maaloon jedhamu. Ani fiigee na jala fiigee ani na qabuu dadhabee qabuun dadhabe. Jee gaa. Nee qixaate. Ganaadhaan keenya. Wal jala laal. Hafuura wal jala jee. Inni hafuura odoon fudhatiin miti fudhadheetu jechichi namaan qabamu. Ani ni fiigee na jala fiffiigee ani ni fiigee na jala fiffiigee nan qabuu dadhabee na qabuu dadhabee ani ni fiigee na jala fiigee ani nan qabuu dadhabee na qabuu dadhabee ani ni fiigee na jala fiigee hin geenye 20 ani ni fiigee na jala. Baxaabbattee walitti. Baga si jala fiigee ayyee bakka baga si jala fiigee si jaalatee si jala fiigee dammoo. Inni ofii jette waa'ee jaalalaa maaltu keessa fidere? Ishi dhiira akkamii barbaade jettee? Jira mini dhiira akkam.